Kunooti. Tanaaf wanni gurra qaamolee sun ammoo dubbisa. Baala maal harkaan fitti tuqin. Hajii. Wanti namaa tuqi. Ballo. Boballo. Ballo. Laa ilaaha illallah. Awwa suuraa sun dhufne kaa. Ah yaa ballo. Maaliif haasni haasaan nama jechuudha haasanii sababa ijoo irratti ijoolleen qabamtee jechuudha hordoftoota keenya. Takkaan ati amma za'aa takkaaf nu hidhanii anis ijoollee afurii wajji nu gadhiisan nam lama garuu nu jalaa qabanii jiran inshaallah boruun dhaqee baasaatii du'aa'ii naa godhaa. Du'aa'ii nu godhaa takkanaatiin isin jaa inshaallah boruun isinitti deebi'aan jeeni boruun dhaqee ijoollee sanii waraqaa asirraa fuudhee deemee baasa. Takkanaati kunoo baharfaanis balloo baasan nuti kara kara gorree duraanuu kara kara barbaadu jirra. An viidiyoo sana boodaan gadhiise kunoo eedumaan achirraa gabbee boodaan viidiyoo baarfaan balloo baasanis arkee jira. Alhamdulillah balloonis bee. Awwamaan ballo barana hajii boy bo anaa bar bo anaa anaan jee bara anaa bar anaa bar ballo sin baasuu fedha ammoo jara sanis si fide ka ajaa'ibaa kun baasuu fedhanii bar boo dhagartu baasuu fedhanii bar baasuu fedhanii baasuu fedhanii qabu. Hordoftootaa fi deeggartoota keenya har'a waan ajaa'ibaan nu mudate osoo amma qaayifaa barbaaduu qaariyaa Yemanii sanaadha ala osoo yaa'u jirru eega bikka isatti nu himan dheeynee achirraa baane booda nuqxaan karan nu qabdee ijoolleen faasaa yaati ijoolleen nu hojjaatu mudhii keessatti akkasitti nu dhanii hanga za'aa takkaatiif nu ol naqanii amma an biraa bahe maaliif ijoollee saafaratti harkan insha Allah hangaan qismii teenya deebi'ee qismii sanaadha bikka irraa waraqaan muranne hangaan baasuuf haa bulan jee akkasitti an biraa na gadhiisan. Maal godhaa Hajiir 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 baar cal baar baar harkaa fuudhe baar harkaa fuudhe. Bar maal taate? Bar waan ture darbi. Bar maal taate? Way baar Eessa fidde eessa Aboo waan ture isaa Waan ture isaa fuudhe eessa fidde dara. Wala kana si ta'u si ta'u. Ijoollee nama afur wajjin gadhiisanii na wajjin maal as keessaa gootanii isin sanaarraa dhuftanii maal asii gootanii nama barbaadu jirra jenneen nama ijoolleen nama bachiisee ijoollee takkaan nama bachiisee asitti afduubee ijoollee kaa'ina takka akka akka jennan duuba. Wanta dala gurbaan dhaabbatatti hin kufiin wanta dala harkaa fuudhe haati wanta dala harkaa darbe kaa. Wanta darbi kaa. Haa wanta harkaa darbe wanta akka bal'oodhaa funaa isa harkatti deebite. Garuu amma qaay fuulatti harkannee jirra illaa achitti deebi'eetuma amma qaay niin baasa. Amma rakkina wanni fide ijoollee faasaan mudhii keessa yaatu kana nama icciru yaatanii jechuu irratti qaban ijoollees badiidhaaf hin qabne. Waraqaa fidaatii kaa waan barbaaddan san maqaa isaaniitiin maal naan jaan akkasitti tamaam haa bulanii ijoolleen lamaan tun saafan irratti argame boruun dhefee baasaadha. Ijoolleen namaatu nama qabee asin lubbuu baasu jira. Tanaa jecha malee waan biraatii miti nuti nama cirrees waan tokko hin deemnu jechuu isaanis waan qophaa'anii yaani nuti qophaa'anii isaan qabuudha malee waa hamtuu irra yaadu yaannu. Jee keessallee ibsee fi garuu ijoollee lamaan saafaratti harkan gadhiisuu didan ismii teessanirraa waraqaa fidaa maal jedhan akkasittiin amma galee jira kunoo ammaan galee kunoo halkan irraa za'a 6 fi 7 fi anaaf obboleeyyan kiyya kunoo anis ammaan galu jira jechuudha. Takkanaati du'aa'ii godhaa boruun ijoollee dhaqee baasaa insha Allahu ta'ala za'a takkaaf hojii ol naqanii akkasitti yaaboo namaatutu nama afduubee nama jeesuu deema. San barbaadu jirranti waraqaa isin qabna jeetii waraqaa hunda garsiisee tanti barbaadu jiru laa akkami faasaan yaatanii faasaan nama ciruuf malee akkamittuu taatii anis musaddaf irraa hin qaba garuu nan fattashin ijoollee irraa tullaawaan huccuun irra gad deebisee jira akkasi jechuu ol na naqanii nu gabbaasan aadi dhagaan waraqaan itti qaba humaatiin saniillee takkasitti isaan amma faasa kana isaan sodaachise faasa kana beekee wanni haxaadha takkanaati obboleeyyan kiyya insha Allah boruun dhaqee baasa ijoollee du'aa'ii godhaa du'aa'iin nu faanaan isiniin ja'a balloos baga rabbi baasee baharfaan balloo harkan nutis kara biraa goree isaanis kara biraa goranii akkasitti isaan balloo harkanii jechuu amma qaayii funyaan itti dhaabne jalaan hafnu insha Allah hanga qabnee harka keenya naynee isin garsiisutti jalaan hafnu har'a kunoo sababa isaanii irratti ijoollee illee jalaa qaqqaban jechuudha ijoollee faasaayyaatuuf keessatti takkanaati gaartottoota keenya viidiyoo bikka irra geenye hunda isinii maraa yaana insha Allahu ta'ala du'aa'ii godhaa ijoollee sanis rabbi naa haa baasuu maaliif ijoolleen tun lafa hojii na hojii deemtee haa barbaadinsaaf bikka fagoo san isaaniin naa himee ganda isaan dhaqan san. Akkasin naayimin hogguu dheenuu dhugaadha ijoolleen guyyaa 2 bulaniituma kiraas kafalanii baafataniidha kalee kutaniidha. Guyyaa 2 garuu as keessa bulanii baafataniidha. Isaan akkanuma waa belleessanii bikka takka bulaniituma achirraa baafatan. Maafiyoota jalaa hafnu ni qabne insha Allahu ta'ala balloo baga Rabbi baase alhamdulillah bahar faa Rabbi qunnamsiise. Anis akkasi jechuudha ijoollee na jalaa qaban kunoo anis ammaan hara manaa galu jira takka naatiti du'aayi naa godhaa kunoo ammaan achirraa gad ba'ee hidhaarraa za'aa takkaaf hidhamee anis jechuudha haa isaa wajiin deemu jiraami nuufi nam 4 akkasi gadhiisanii ijoollee faasa keessa qaban kaa gubbaa tullaa dheeree kattaa akkasi fattashanii harkanii barnoon naqanii walumaanuu akkasitti khalaas waraqaa fizaadhaa baasaa nun ja'an akkasi boru waraqaa fuudheetiin inshaa Allahu ta'ala aqlaaraa asiirraayis qismiidhaas dhaqee waqqaayisee baasaa takkanaati du'aayi nu godhaa inshaa Allahu ta'ala hordoftoota keenya. Du'aayi nu faana jiraadhaa rabbi ijoollee saniis naa haa baasuu naa wajji laffa'u jiran isaani kanaa himee qaariyaan takkaan dhaqin bikkaan takkaan dhaqin laga keessa bikka ganda gaara gubbaa akkasitti kun Oromoo nama 2 moo 3 gala akkasitti dhaynee ee dhugaadhaa kireeffatanii garuu guyyaa 2 bulanii baafataniidha. Namni waa balleesse bikkan taa'u inshaa Allah nu harka seenan du'aayi nu faana turaa isiniin jenna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhadhee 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 dhadhee. Kun wanti kana jaan hordoftoota keenya aboo namoonni jiranii Hussein Hussein mee lafuma qabnee qaba. Manni kanaa mi? Manni kanaa? Manni kanaa? Ilaala. Aboo ilaalaa siin jee. Ilaala haa. Mana jira yaa akhi. Hin jira ulaa Yoo jiran ni maal guyya 2 moo 3 geeni. Guyya 2 moo 3 geeni jiranii ulaan isaanii qulfiidha dhaabbata. Guyyaa meeqa kaas keessa bulan isaan? Guyya 2 qofa bulan jarri. As dhufanii moo? Mana kiraa kafalanii. Akkaan siin jechuti mucaa tokko ka balloo jaanii dhabamsiisan nama isa dhageedhu mucaa balloo jaanii tokko dhabamsiisanii jiran wayii bitanii nama jalaan deemu tokko. Naa nama tokko illee hin finne isaan amma guyya 2 as keessa bulee kute malee. Eenyu maqaa fi Najjaash moo isaan malamaan bichaadha? Isaan malameen. As galanii hordoftoota keenya ajaa'iba guyyaa 2 bichaa bulanii kutan jaan guyyaa 2. Kiraallee kafalan guyyuma 2 bulanii kutan jarri. Baafatan yoom Ulaan isaanii cufaadha. yoom kutan yoom kutan. Khalaas amma isaan kalee ganama kutan. Yaa boo rabbi khayr. Yaa obboleessa keenya dhageessa ati Oromoodhaa mii? Ganda kana keessa Oromoonni biraan jirti. Oromoo waan jirtu boo anumaa fi nama 2 qofaa jira nama 3 moo akkana qofa. Ganduma kanaa Ganduma kanaa waa'ee. dhageeffadhu. Haaraa kana takka Dhagee Oromoo obboleessa keenya. itti Isaan akka mujirma taateen beektoti. Ani maatti hin beeku isaan dhufaniitum guyya 2 na bira bulanii kutan mana kana. Isaan kan duraa wal beektamu kan. Wal hin beekne mana narraa kireeffatan kan mana kana lafa jiru. Maal gootu ganti kana? A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Lookeshiin hin beektu. Lookeshinii mana kana san cinaa kana fakkaata. Kaawwa Cinaa mi qastiin kana ulaa kana agarsiisu. Manni kana cinaa sana kaawwa manni kana malee seenna. Maal dukkanti kana? Balloo. Mee yaa dura ulaan qofaa tanaan. Ati inni irraa dhaabbadhu qaba. Balloo. Aboo dukkanti nama Balloo. Laa ilaaha illallah. Balloo. Qastiin ulaa kana agarsiisu jirti. Kaas ulaa sun wanti ulaa. Inni cabsinu aboo ulaa ulaa kanaan kanaan dhiiti dhiiti. Sibiila sana kan. Qastiin ulaan isiin agarsiisu jirtu. Mee balloo yaa balloo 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 dhiitaa balloo balloo. Maal gootu kottu maal kana? Wanti hiikamu jira. Hiikamu jira. Balloo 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 Hiikamu jira. Uummanni waa kanaa miti garuu waan. Awwa gadi lookeshiin ilaali haasaatis. Qastiin ulaa kana agarsiisu jirti. Manni kanuma Amma lookeshiin ilaali sigaa. Kana ulaan Kan guyyaa meeqa taa'u kanuma. mana kana qastiin lookeshiin as gad dabri. Gurbaan hin dubbatu gurbaan duraan dubbatu jira. Waa sanii dubbachuu kute. Balloo. Balloo. Namni tokko illee hin soqotu. Balloo. Boo gurbaan hin dubbatu cabsi baay'ee malee. Gurbaan hin dubbatu saba uummatumaa qabee wajjin dubbatu. Gurbaan duraan dubbachuu jira. Wayi. Bani kan bani. Diinee nurraa duraan deemin jira. Diine aboo diine manni tokko naan deemina seeti. Achi Jara dura dhaabu jara dura dhaabbatu. Yoo jarattiin dhufte achi jara dura eegi jara cuma qabaa ishee walaala jiru. Qabaa jara cumatti akkan tolu seen. Musbaar kanaa boodu deema. Balloo balloo aboo balloo harakaa ta'ee gootu balloo. Balloo hanga bineensi irra kaanii bitaa deemanii yookaan bitaa deemanii. Qabsi haroota ish. Wawulaa hiyyaa jiru gubbaa kan waliin deeman. Qofii muramtee waliin Gari gari hajil gargaara alaa fuudhe irraa Taateen hiikati. Yeroo jiraa si gargaara. irraa fuudhe. Hiikati. Ani gaa musaddasa kiyyaas waan agarree jechuun duraanuu jaaketaan mudhii keessattiin dhoosee deemu jira isaa musaddasa waan kanumaan ja'an saafa agarraan nama cicciruu deemtan ja'aniti akkasi ijoolleen hojjaa hojjetu nam lama na qabne jechuun hordoftoota kiyya. Inshaallah boruun dhaqee baasa. Rabbi kheyrii haa godhu. Asitti deebi'eetiin qismii ganda keenyaa sanaadhaa sanatti deebi'eetiin waraqaa achirraa fuudhee haaree dhufaan jeeni kala ijoolleen haa bulanii jeetiin biraa deeme. Takkanaatiin isin jagaa. Ijoollee nama afur wajjin godhiisanii na wajjin maal as keessaa gootanii, isin sanaarraa dhuftanii maal asii gootanii, nama barbaadu jirra jenneen, nama ijoolleen nama bachiisee, ijoollee takkaan nama bachiisee asitti afduubee ijoollee kaa'ina takka akka jennan duuba maaliif faasni faasaan nama icciru yaatanii sababa ijoo irratti ijoolleen qabamtee jechuudha hordoftoota keenya. Takkanaati amma za'aa takkaaf nu hidhanii anis ijoollee afurii wajji nu gadhiisan, nam lama garuu nu jalaa qabanii jiran. Inshaallah boruun dhaqee baasaatii du'aa'ii naa godhaa. Du'aa'ii nu godhaa takkanaatiin isin jaa inshaallah boruun isinitti deebi'aan jeeni boruun dhaqee ijoollee sanii waraqaa asirraa fuudhee deemee baasa. Takkanaati kunoo baharfaanis balloo baasan nuti kara kara gorree duraanuu kara kara barbaadu jirra. An viidiyoo sana boodaan gadhiisee kunoo eegamaan achirraa gabbee boodaan viidiyoo baharfaan balloo baasanis arkee jira. Alhamdulillah balloonis bee.